Lafin qabna. Lafa qabnu kan irratti utuba fooqii kana dhadhaabne, anis sagasti hagi danda'amutti deema. Namni bornarraa fuullee haga takkitti deema. Akkasumaan bar tokko keessa fooqiin kun fooqii ta'ee tajaajila kennuu danda'uuf hoomworkii namaan tuunna jennee karoorfanna. Eegeen inni walii gallee, malaalee keenya guutuutti walii gallee, ajajoota poolisii aanaa hunda yaamnee mari'achiisnee ayyaarru. Wanni hin danda'amnetti karoorsu hin danda'ama. Waan hin danda'amnetti karoorsutu hin danda'amu. Hin dandeenye karoorsinee, ogeeyyii mari'annee, ogeeyyii manneenii lafa keessa hojjettuun fooqii tokko ijaaruuf nu ogummaa sullee poolisaan qabnu, fooqii tokko ijaaruudhaaf akkaataa seeratiin waan ta'u malu nu gargaara jennee, ogeessi nu dhufee dizaayinii bahee, caaseffama poolisiitiin hin bahee, ground plus 3 hojjechuuf karoorfannee hin bahee. Ergi kun baheen boodatti fooqii ijaaruudhaaf maal jedhanii, bulchiisii yoo hin mirkaneessin ijaaramuu hin danda'amu. Baay'ee sun ilaalee, bulchiisii kaayittaanaa bulchaatii waliin qabu, keessumaa bulchaa keenya Islaamaa Waariyoo, baay'ee guddaa baay'ee galateeffan keessaa, gaaf nu proposal isaa ogeeyyii sirreessinee ijaaramee dhufnu, koree piroojeektii waliin qabu akka godinatti. Proposal kan gaaf dhiyeeffannu, qarshii meeqa qabanii nu jedhan, inni qarshii tokko hin qabnu. Maaliin ijaartan? Mataan ijaarama bakka matummaa kanaan ijaarama malee qarshii mootummaan nu ramate, qarshii nu lafa qabnu tokko hin jiranna. Haala kun akkanatti wal ijaaramu jirtu, qarshii miliyoona 300, miliyoona 200 ijaarame iyyuu godinoota keessatti dhadhaabbattee rakkata jirra. Dhiisaa, hin ijaaraa, isanumaan qofa naa mirkaneessaa naan. Dhugaa dubbachuudhaaf warra qoodachuu baay'ee galatoofadhaa. Guddina biyyaaf humnaa kabajaniif hin ijaarame jedhanii hin yaadne, humnaa kabajaniif qofa bakka haa ta'u keenya koofidanii ijaarame hayyaaranii akka nama baay'ee qabu naa mirkaneessa. Eegina mirkaneessin boodatti faayinaansii dhaqee akka seera mootummaatiin calbaasiin akka ba'u. Calbaasichi akka ba'u, faayinaansii karaa seeratiin calbaasiin baachee, namni adda addaa itti dorgomee, poostaan banamee laalamee, namichi amman kan ijaaru ni mo'ate. Birrii ajinni fixuutiin laalee mo'ate. Mamman namicha kan mo'atee nu beeksisaniin boodatti waajjira yaadne. Mo'attee miti, mamma qarshii qabu. Fooqii kan keessumaa ogeessa jaarsoo galmaa naan jedhan, ogeessa jaarsoo galmaa bulchiinsa godinaa keessa waajjira manneenii moo waajjira.